homaa gochuu hin danda'u. Baay'een gadda. Dhugaadha, baay'een gadda. I'm sorry. Addunyaa gantuu, addunyaa sobduu, dachee hamma libsuu ijaatti nama miliqxu, addunyaa hammaattu, addunyaa hammeessitu, kichuu wallaalaa xobbee kuttee kan dhudhaatu, dhugaa fi eebba dhaloota addunyaa liqimsitu, addunyaa wallaalaa liqimsitu, addunyaa beekaa xinneessitu, addunyaa guddaa salphiftu, addunyaa deeksitu, addunyaa hiyyoomsitu, addunyaa salphiftu, addunyaa qaanessitu. Baay'een gadda. Addunyaa soqoltuu kanatti baay'een gadda. Batti Finfinnee keessatti akka horiitti qalamuudhaaf deemna jechuudha. Haala kanatti fufnaan halkanatu hin taane guyyaa keessa qaxxaamuruudhaaf yeroo itti rakkannu keessattuu nutti adeemaa jechuudha. Waa'ee mucaa kanaa eenyuufu gaafii guddaadha. Yookaan immoo namni amanillee hin jiru hanga yoonaatti mucaa kana ergii bakka yeroo inni miidiyaarra oofamuu jalqabuuti an amma mucaan kun illee mucaa wal deemu badaa isaa gadda keessaan baan itti nu galche. Dhugaa dubbachuuf gaddi mucaan kun fidee nutti kenne deemee nu warra hafe miidhe bakka. Isa irra nu warra hafetu miidhame. Wallaahi waa'ee mucaa kanaa qorannoon gadi fageenyaa godhamee dhugaansaa akka nuuf baafamu. Uummanni biyya keessa jiru, uummanni haala jirus sagalee ta'e jechuudha. Akka salphaatti hafuu hin qabu jechuudha. Ijoollee ol guddattuu, ijoollee taphattee hin quufne, ijoollee abdii boruu jechuudha. Haala kanatti yeroo akkuma salphaatti nuuf kaakutamu akkamitti ol deebinee rafuu hin qabnu ture. Dhugaa dubbachuufan yaani natti dhaga'amu kana. Kana ituu furmaatatti noriin ol deebinee taa'uu hin qabnu. Boora akkanatti innoo jechuun wanti kun deddeebi'ee yerootti ijoollee Oromoo qaqqabaa jira waan ta'eef yaannan qabu kanumaa warroonni yaada qabdan itti darbitanii yaada keessan ibsachuu dandeessu. Baay'ee illee dubbachuu hin dandeenyu waa'ee mucaa kanaa. Dhugaan wannan jedhu wallaalee ani dhugaa ammaatitti nama jechuudha. Waanuma jiru natti fakkaata. Maaliif viidiyoo isaa faggizee ilaalu baay'ee nama gaddisiisa. Ani kanan beekumsiisa isaatiin wajjin seene kanaaf iyyuu adaraa keessan beekaa keessan warreen Oromiyaa keessa teessanii ammaan kanallee na daawwataa jirtanii isa diraamaanis isinitti hafu koomedii hojjettanis isinitti hafu wallaalaa ta'a. Warreen beekumsa keessan ibsachuuf jettanii tattaaffii gochaa jirtanii wallaalaa ta'aati ta'a. Kanan isiniin jedha malee waan hin jedhu qabu. Kanaaf iyyuu ana isiniin jedhee ijji keenya amma karaa tiktokii kana raachuu jechaa jirtu. Ni agartuu kan isaan godhan. Amma sin jalaa bittir godhu. Gaafa Hacaaluun du'e Oromoon quba qaba. Otoo Hacaaluun hin du'in dura Hacaaluuf Oromoon mana jeereera. Hacaaluun mana qaba. Isinumaan gaafadha. Gaafa Hacaaluun azee Oromoof jedhee achi kaatee as kaatu mana qaba. Oromoon eessa jirta? Hachee mana hin qabdu, mana qabda. Maalirra rafta? Eessa galta jedhee gaafateera Oromoon hin gaafanne. Gaafa Hacaaluun du'e miti kan Oromoon mana itti ijjeere. Maaliif ree Oromoon jiraatti quba waliin qabdu? Oromoon jiraatti waliin iyyaafattu. Artiistota hedduutu iyyaa bu'aa jira. Quba nuun qabanii. Quba Oromoon quba waliin qabdu. Oromoon wal arrabsuu, wal takaaluu, gandaan kutaa wal qooduu malee quba waliin qabdu Oromoon. Kanaaf iyyuu Oromoo quba wal qabaadha. Raachuu keessan jabeeffadhaa anatu isiniin jedhe. Bukkee dhaabadhaa. Ana isiniin jedhe. Kanuman isiniin jedha. Ani baay'ee sammuun kiyya na dhukkubee dhugaa dubbatuuf amanuun dadhabee waan mucaa kana natti ulfaate baay'een jaalladha baay'een kabaja dhugaa rabbiiti. Kana otoon kaleessa laayivii isaarra galee ilaaluu baadheera ta'etti disnansa. Isaati laayivii cufatonis laayivii cufadhee rafee ganamatti ibbaa gaafan bana duddu'ee maal jechuudha waan akkana maal kijibamuu kun dhugaadha amma kana bar soba natti fakkaataa jira bar natti amanuu na ulfaate.
Ashtu baga nagkanufte dubbadhu. nagaa waaqayyo isinii haa baay'atu. Amesi billata duan. Dubbadhu yaada yoo qabatte yaadu. Singashaan jira warreen ergattan. Dhugaa wanta jedhan nama wallaalchisaa beektaa asaa kun jala batte. Bori yaada qabdan dubbatadha. Beeti akkami fayyaa keetti jirta nagaa keessanii yaani nu qabnu maa inni beektu yaada dhuunfaa wanti nu qabnu hin jiru garuu waa'ee ilmaan Oromoo kanatti dhabaarru bakka akkamitti nurra dhaabata kan jedhu yaani nu cinku bakka amma maa inni hojii manaa ta'e kan nu cinku dhabiisa nagaama sagaleen ko. Inni nagaama dubbadhu.